Egaa har'a viidiyoon har'a isinii qabadee dhufee mana isin jirtan san keessatti jaarsi madaamii yoo isin jaalate yoo waan tokko isin wajjin raawwachuu barbaade amaloota inni agarsiisu jechuudha. Amaloota ani isinitti himu kana jaarsi madaamii isinitti agarsiisa yoo ta'e irraa akka qusattanii fi of eeggannoo guddaa akka gootan maaliif wanta wayii yaadeeti waan kana isinirratti hasaabee amaloota akkanaa sitti agarsiisuu danda'a jechuudha. Isaan amaloonni kunniin maal fa'aadha kan jedhu tokko hanga 10 tartiibaan isiniif hin qooda. Isinis viidiyoo kana laayik gochuudhaan hanga xumuraa nu wajjin turaa jechuun affeerraa kootii jechuudha. Egaa nagaallee dagannee shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa tokkoffaa irratti jechuudha jaarsi madaamii yeroo waan tokko si wajjin raawwachuuf waan biraa isin irratti yaade amaloota adda ta'ee isinitti agarsiisa. Amalli sunniin maal fa'aadha kan jedhu hanga xumuraatti nu wajjin turaa isiniin jenna. Viidiyoo kana keessatti amaloota san isinitti hime kana keessa yookaan amaloota kana keessa kan jiraatu ta'e sirriitti of eeggannoo guddaa gochuu akka qabdaniifan viidiyoo kana isinii qooduu dhufee jira jechuudha. Tokkoffaa irratti madaamii yookaan haati manaasaa osoo hin ka'in dursee ka'ee nyaata hojjetee qursii hojjetee jechuudha. Qursii hojjetee nyaanni ani hojjedhee baay'ee mi'aa'aa atis nyaadhu jedhee si qooda. Akkasumas immoo meeshota itti hojjete san hundumaa dhiqee tartiibatti deebisee biraa deemaa jechuudha. Yeroo kana tokko jedhee amalasaa haaromsuu fi akka nama gaariidha namichi kun nama gaariidha ishii caala jettee akka ati simattuuf amala kana jalqaba irratti sitti agarsiisaa jechuudha. Isa lammaffaa irratti amala duraan hin qabne baasa. Tokkoffaa mana ba'uu dhiisaa. Mana taa'uu baay'isaa akkasumas bilbila haasa'uu baay'isa. Bilbila yeroo haasa'u fira isaa yookaan faamilii isaa wajjin yeroo haasa'u sirriitti iyyee taasisaa ni kolfaa akka maaliif kana godhaa ati akka dhattee maal taate akka jettuun barbaada waan ta'eef sirriitti iyyeetoo haasa'a jechuudha. Sadaffaa irratti waan ati hojjette hundumaa jechuudha. Waan ati hojjette hundumaa maal godhaa? Badaa akka ta'e gaarii akka hin taane yeroo ati fuula gaariitti agarsiifne yeroo hundumaa si duuba jechuudha. Iddoo ati hin jirretti bakka madaamiin jirtutti bakka haati manaasaa jirtutti wanti ishiin hojjettu hundumtuu gaarii miti hin mi'aawu natti hin tolu shaggaa miti jedhee si xureechuu barbaada jechuudha. Sababiin isaa akka madaamiin dhuftee si loltu barbaada waan ta'eef jechuudha. Inni itti aansu immoo inni arfaffaan immoo haadha manaasaa fuulduratti yookaan immoo madaamiisaa fuulduratti jechuudha. Yeroo ati waan tokko gaafattu tasallee si jalaa isin dubbatu sis garagaree hin laalu waa tokko sitti hin dubbatu. Yeroo ati waan tokko fakkeenya wanti tokko dhumee jettuuni nyaanni akkanaa hin jiru jettu yeroo tokko nuti yeroo dhumatu isaanumaan dhaqnee warri dhiiraa kun baay'inaan waan fidaniif itti himna jechuudha. Yeroo itti himnu madaamin isaa haati manaasaa bira yoo ta'e siruma akka sitti dura ishii duuballee akkasitti waan sinitti naasofne ho'i fakkeechee ija isaa nyaara isaa guuree sim jedhee bilbila laala jechuudha. Deebii tokkollee siif hin deebisu jechuudha. Kanaafuu arfaffaa irratti isa kanaa jechuudha. Arfaffaa irratti kan kaa'e haadha manaasaa fuulduratti waan tokko siin hin jedhu sitti hin dubbatu sitti hin deebisu ati waan tokko yoo gaafatte illee zim jedha ishiitu isatti himee ishiin immoo deebitee akkasitti himtu raawwata jechuudha. Inni shanaffaa irraa immoo haati manaasaa yookaan madaamii yeroo manaa gadi baatu wantoota adda addaa sii bitaa jechuudha. Hadiyaa kaardii fakkeenyaaf kaardii sii biteetu maatii keetti haasa'i maatiin kee nagaa jiru maatii keetti haasaftee beektaa akkam jiru jedhee akka nama maatii keetii yaadee wayititti isee si gaafate kaardii bitee fidee sii kenne akkasumas immoo sixootaa garaagaraa waan ati duraan argitee hin beekne madaamii duuba sii bitee garuu ishiitti hin himinii siin jedha. Akkasumas immoo jaaffaratti meeshaa alaa fiduu baay'isa jechuudha. Meeshota garaagaraa fiduu baay'isa gizee meeshaa san fidee
jedhee makiinaa keessa yeroo buusu si gargaara. Yeroo meeshaa fidu san haati manaasaa hin jirtu yoo ta'e siifis meeshaa tokko wanta waan ati yaadni waan ati eenni waan siin godhamuu hin malle jechuudha. Waan sarraatiin nyaadha bitamuu hin malle si biteetti ishiittiin agarsiisni dhoosiisin jedha. Galee dhoosiisin jedha. Gaafa kana inni kun waan yaadee akka jiru sirriitti hubachuu qabda jechuudha. Galee yaa habiibti waan kana keessa jira taanaan sirriitti of eeggannoo godhachuudha. Akkasumas immoo torbaffaa irratti muuziqaa Televizyinii baneetti muuziqaa biyya keenyaa, muuziqaa Habashaa, baay'inaan muuziqaa Amaariffaa kana beeku. Muuziqaa kana baneetti kun Itoophiyaadhaa miti kun maalidhaa miti baay'ee namatti tolu das nama jedhu Itoophiyaa mini sirbi isaanii namatti tola. Kootu mi'aatillee sirbi sillaala jedhama. Yoom gaafa ishiin manaa baate bakka ishiin hin jirretti jechuudha. Gizee kanaati immoo dhaxxeen sirbitaaf taanaan akka rakkoon jiru beeki. Siyaamu baay'isaa muuziqaan kun natti tole jedha waan garagaraa siin jedha. Waan kanarraa sirriitti of eeggannoo godhadhu siin jedha. 8ffaan ani madaamii irra fooyyaadha siin jedha. 8ffaa kan ka'e ani madaamii caalaa nama gaariidha. Ishiin badduudha. Ani garuu ishiirra nama gaariidha. Kanaafuu yoo ishiin mana jirtu natti hin dubbatin ishiin duuba garuu waan barbaadde na gaafadhu siifiin bitaa siifiin godhaa siin jedha. Yeroo waan kana siin jedhe kaa habiibtii tiyyaa ati maaliif kana naan jedhe maafan ishii duuba kana naa biti siin jedha jettee isatti haasa'u osoo hin taane sammuu keetitti haasa'uu qabdaa siin jedha. 9ffaarra kan kaa'e immoo yeroo qoshaashaa jechuudha. Qoshaashaa hin gatinii siin jedha. Qoshaashaa hin baasinii natu baasa. Ati aluma godhii anatu baasaa siin jedha. Maaliif akka namni biraa si argu hin barbaadu. Gizee gadi baatu taasa namni wayii arguu danda'a. Kanaafuu akka nama siinayee wayititti qoshaashaa yookaan isbaalaa kana balbala irra kaa'ii siin jedha. Anatu gata siin jedha. Yeroo ati immoo isa dhaga'uu diddee gattee madaamii yookaan haadha manaa isaatiitti himaa maaliif akkana biyya kanatti akkas jedhee wantoota adda addaa siin jedha. Yeroo kana ishiin immoo dhuftee sitti dubbatti jechuudha. Kanaafuu habiibtii kiyyaa waan kanallee sirriitti of eeggannoo godhi. Akkasumas 10ffaa irratti immoo 10ffaa naxibii 10ffaan jechuudha. Birrii bakkuma taa'e hundatti gata maallaqa isaa jechuudha. Bakkuma taa'e hundatti bakka inni taa'u hundatti maallaqa lafa godha jechuudha. Maallaqa kana immoo ati hojjettuudha waan taateef situ arga. Yeroo maallaqa kana argiteetti deebiftu aadiidhaa fudhadhuu siin jedha. Fudhadhu siin jedheeti ati yoo didde immoo fudhadhu sirraan fudhatu. Garuu gizee haati manaasaa jirtu bakka isheen jirtutti maallaqa sani yoo itti kennitu ishiidhaan irraa fuudhi jedha malee harka isaatiin maallaqa san sirraa hin fuudhu jechuudha. Habiibtii kiyyaa waan kana keessa ni jira taanaan wanti ta'aa jira waan ta'eef of eeggannoo gurguddaa godhi. Inni itti aanu immoo bakka ishiin hin jirretti iddoo ati hojjettu dhufeet hojii sana akka waan si gargaaru ta'ee sitti haasaa jechuudha. Yookaan immoo akka nama si bira taa'u ta'e duraa jalqaba akka nama bilbilaaf taa'e fakkaate deebi'ee wantoota garagaraa waa'ee biyya keenyaa biyya akkana haasaa adda addaa sitti haasaa jechuudha. Yeroo kana habiibtii kiyyaa ati immoo maaltu deemaa jira maaltu ta'aa jira jettee sammuu kee keessatti yaadudha jechuudha. Naxibiiwwan kudhan kana wanti isinii qoodee fi mallattoolee kana anuuyyuu mataan koo jechuudha. Mallattoo kana mana sanitti baatii 2 qofan dalagee saniin booda baheen deeme anarra osoo hin taane sarraatinyaa sirnankaatu jira jechuudha. Mallattoolee kurnan sinitti hime kana sarraatinyaa sinirratti jaarsisu yeroo agarsiisu ani jakootiin argee jira. Yeroo baay'ee yeroo isaan nutti haasa'an itti kolfuu itti seeqachuun nu barbaachisu jechuudha. Nuti kaayyoon nu baaseef manaa kaayyoon maatii keenya biraa baanee fi hojii keenya dalagannee jijjiiramuuf malee isaaf faana kolfinee booda fuula keenya gaafa nu argatan nutti cinqillaatii gubbaarratti akka nutti fincaananii nutti taphatanii jiruun keenya guyyaan dukkana nutti ta'ee biyya ormaatitti imimmaan hin guutamnu miti. Habiibtii wanta tokko
akka har'a nutsuu taatee jaalatamtu tanaa miti. Gaafa wanni takka hir'uun tokko sirratti mul'ate si baasanii isbaalaa keessa si kaa'u jechuudha. Harakaatiin inni godhu kunillee gizee san ani hin goone jedha. Madaamishaan si qaltee isbaalaa keessa si goote. Kun odoo sirra hin ga'iin duratti jalqaba of eeggannoo gurguddaa godhadhu sin jedha. Egaa viidiyoon har'a qabadee dhufe kana fakkaata. Yoo si fayyade viidiyoon kun laayik gochuudhaan, sheer gochuudhaan obboleewwan kee kaawwan miskiinota amma biyyarraa dhufaniif sheer godhii, laayik godhii bira haa ga'u siniin jedha. Egaa viidiyoo kiyyaadhaaf asumarraa nan goolabaa. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa siniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti turtii gaarii siniif haa ta'u.